Har'a wayii garaa na nyaate. Wayii fi anilleen sagalee tiyya gara sagalee hawaasa keenyaa dabaluudhaaf as dhufe. Ilma keenya Kadiir Martuu, Kadiir Martuu dhukkubsatee akka mana yaalaa jiru miidiyaa kanarra deemaa ture. Waan birallee godhuuf ba'an. Yaa Kadiir, Rabbi si haa fayyisu. Rabbi si haa afiyu yaa ilma kiyya. Fayyaa isa biraa taate, fayyaa sanii Rabbi si haa fayyisu jechuu barbaada. Dhukkuba amma si qabe kana karraa fayyitee seenaa ta'u. Karraa fayyitee seenaa ta'u Rabbi si haa taasisu siin ja'a. Dhukkuba kanaan ka duniyarraa deemtu Rabbi si duraan taasisini. Dhukkuba irraa fayyitee fayyaa qulqulluu akka gaafa duraa daa'ima turtee san sanitti Rabbi si deebisu, waan sani si kadhadha Rabbi irraa. اللهم اشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم رب الناس أذهب البأس، اشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. اللهم رب الناس أذهب البأس، اشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشف أنت الشافي، اللهم اشف خدير، اللهم اشف خدير، اللهم اشف خدير. Rabbi fayyaa uf biraa taheen si haa dhaqqabu siin ja'a yaa Khadiir. Dawaa si godhaa jiran sanillee Rabbi ka dawaa si haa godhu siin ja'a. Fayyaadhaan fayyaadhaan jirutti si deebisee takka Rabbi si haa gammachiisu Rabbi irraa si kadhadha. Nama hedduutu si rifatelleedha. Hawaasni keenya wanni beekuu qabu, gurbaan Kadiir kun guyyaan an biyya UK dhaqee na wajji ture. Booltan magaalaa jedhan, akka ilmoo abbaa agarte, ilmoo abbaa wajji adda turanii abbaa ufii agarte, ilmoolleen akkasitti garaa nama nyaatu. Kadiir suni hanga miirra inni hoggaa na bira taa'u san, hoggaa na dubbisu, miirri inni keessa jiru yoo abbaa isallee arge hangasii ol miira keessa ni seena jedhee hin yaadu duba. Guyyaan suni waa na duraan badu. Bobaa tiyya jala seenee footoo san yoo isinilleen arguun ni mala. Hedduu galaana nyaate mucaan suni. Wanni Rabbi irraa kadhadhuuf akka Rabbi subhaanahu wa ta'ala fayyaa isaatiin akka Rabbi isa dhaqqabu Rabbi irraa isaaf kadhadha. Dhukkuba kana yaa Rabbi ni dandeessa, mucaa san yeroo tana akka manguddoon teenya jettu, yaa Rabbi irra naa dabriif akka jedhan san, fayyaa akkasii Rabbi isaa haa kennu. Namni tartiiba qaba jara keenya. Nuti gizee garii abaruun kun hujii namaatiin nama madaalla. Namummaa namaatii fi lafee namaa irraanfannee hujii takka takka taa namarraa argamteenii nama madaalla. Kadiir waa wallisaa qofallee miti mucaan sun. Mucaan sun Rabbi jaalata, diin jaalata, nabi jaalata duuba. Waan ajaa'ibaa duuba. Hanga namoonni gariin, namni silaa akka darasallee, namoonni gariin hanga amantiidhaaf uf hin murre, gurbaan sun amantiif uf mura duuba. Waan Rabbi isaa kennirraa waan arge duuba. Isinillee numa agartan, ni beeytan duuba. Hangam takka akka amantiif uf muru gurbaan sun, takka waan akkasii hin agarre duuba. Zamana dur dabarse keessatti wallisaa ture, ni wallisee jechuu qofa laalin duuba. Namni lafee qabu yoo jiraate, mucaan sun nama lafee qabu duuba. Rabbi fayyaa isaatiin isa haa dhaqqabu Rabbi irraa kadhadhaaf duuba. Gargaarallee hawaasni keenya guyyaan har'aa nuuf fatanaadha beeku. Dubbiin Kadiirtuun fatanaadha. Qormaata waan jedhan. Qormaata akka hawaasatti qoramne jechuudha. Yoo dhugumaan wal'aansi kan nama fayyisu taate, yoo dhugumaan maallaqni kan nama fayyisu taate, dhukkuba isaa san sababaa taanee waan maallaqni namaa godhu, maallaqa dhabuudhaaf Kadiir akka hin miidhamne hawaasa kiyyatti illee dhaamuu barbaada. Nama tokkotu gadaa Nabi Muhammad ture sallallahu alaihi wasallam. Namtichi kuni naamusa isaa, adaba isaa keessa rakkoo jira, ni dhugaa namtichi kun. Ni dhugaa. Ni fidan, guyyuu ni garafan, gallakkisan, ni tuman, gallakkisan, inni dhugaatiin dhiisu duuba. Guyyaa tokko lolaniini namni gariin abaaree, namni gariin jechoota hamaa je'e. Hoggaa san Nabiin sallallahu alaihi wasallam maal je'an? Alaa taraahu yuhibbu Allaha wa rasuulahu jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hin agartu namni kun Rabbii rasuula jaalataa jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanuma dhugu sanii beeke. Kanuma dhugu san Nabiin maal jedhe sallallahu alaihi wasallam? Aboo, namni kun Rabbii rasuula jaalataa hin agartanii je'een duuba. Irraa dhoorge jara san. Namni hujiinsalleen waan biroo taatu. Hujiinsalleen waan nuti hundi irratti waliin gallellee taatu. Namni namummaa isaatiin madaalama. Namni kuni diin jaalata, Rabbi jaalata, guyyaa nabiin tuqame sallallahu alaihi wasallam durri nama miidiyaa kanarra booyee gaggabe Kadiiri duuba. Tokkoon keenyalleen akkas hin taane gaafa san. Namni wayi ani caphe je'ee na haa cabsu je'e, naan haa kutu je'ee na haa cabsu je'e Kadiir ture beeke. Yoo dhugaa Rabbii taate. Namni biroo tokko miira inni keessa ture san namni miira san ta'elleen hin jiru. Yoo dhugaa taate. Namni kuni nama dhukkubsatuu, dhukkubaan akka maleetti miidhamuu qabuu miti silaa. Rabbiin ammoo abbaa fedhe dhukkubsa. Abbaa fedhe dhukkubsa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin fayyisee fayyaa ajaa'ibaa ka Rabbi irraa kadhannu, fayyaa akka dadda'iifummaa sanillee mi fayyee jiruu fi jireenya isa deebi'ee akka ilmi namaa jiraatutti silaa ajallin hafu yeroo takka akka Rabbi subhaanahu wa ta'ala isa fayyisu, jiruu bareedduu akka jiraatu Rabbi irraa hawwaaf. Hedduu garaa na nyaate, hedduu hedduu hedduu, wallaahi nama hedduu dhukkubsate, nama hedduu na dhagayame irraa yoo jedhan Kadiir Martuu kana du. Waan sii godhun qabu Kadiir, Rabbi fayyaa isaatiin si haa dhaqqabu siin jedha duuba. Rabbiin fayyaa waa hundaa harka jirtu sun Rabbi fayyaan si haa dhaqqabu duuba. Rabbi si haa fayyisu duuba. Fayyaa isa biraa taate yaa Rabbi ka fayyaa qabu si Rabbi fayyaan si haa dhaqqabu. Fayyaa guddoo Rabbi irraa si kadhadha. Dhaamsa kiyya kanaa fi du'aayii tiyya tanallee Kadiir biraan naa gaha. Rabbi fayyaa godhee si haa baasu. Hamtuun takka sin argini. Je'ee Rabbi si kadhadha ilma kiyya. Hawaasni keenya immoo akka hawaasatti waan isiniin jiru wama gabaabduu isiniin ja'a. Silaa waan isinitti himan hin qabdan, haqiiqatti wanni akkanaa isin jalatti illee haftu ani isinin beeka. Akka amma namoonni gariin namni keenya maal ta'ee, namni keenya maal ta'ee, namni keenya wahuma takkaa hin taanewu. Namni keenya hawaasa waan isarraa eegamuun dhaabbataa jiru yoo jedhan hawaasa keenya irraa jiru. Yoo dhugaa Rabbii taate. Hawaasa waan isarraa eegamuun dhaabbatu keessatti lakkaawama malee guyyu namni keenya kun akkanuma, namni keenya kun maarruma. Gizee garii hoggaa waa haasoytan miidiyaa irratti uf eegaa duuba. Uf eegaa, waan ummata cabsu, waan ummata xiqqeessu haasawaan oolinaa obboleessoo, haasawa keessan haasawadha, waan dantaa teessanii dhimma keessanii haasawadha. Waan hamilee hawaasaa tuqu, waan abdii hawaasaa tuqu hin haasawinaa asirratti. Takkaa hawaasni keenya gahee isaa hanqatee hin beeku. Haga humnaa qabutti humna isaatii ol godhaa jira, humna isaatii ol deemaa jirallee duuba. An amma Kadiir gargaaraa jechuudhafi mi kan hin dhufe. Akka gargaartaniin beekaan. Akka gargaartaniin beeka. Akkamitti hin gargaarre sila? Eenyu gargaarta yoo Kadiir hin gargaarre, eenyu gargaarra nuti? Gargaarsa leenjiin haata Kadiir dirqama malee gargaarsaa mi? Dirqama malee gargaarsaa mitiin siin jee. Gizee garii amriin dirqama taatii beeka. Ani wahuma takka isiniin jaadu. Waan maallaqni namaa godhu. Waan maallaqni namaa godhu dhabuudhaaf Kadiir akka hin miidhamne. Hammanuma isinii hima. Waan biroo waan Rabbii humaa godhuuf hin dandeessan. Waan maallaqni namaa godhu, maallaqa dhabuudhaan Kadiir sun akka miidhamne qofa kanuma isinitti himatu. Malee hawaasni keenya waan isarraa eegamu wallaala je'ellee hin yaadu an akka kiyyatti duuba. Kanaafuu Rabbillee kadhadhaa fi obboleessa keessanii bira dhaabbadhaa. Horiin har'a wal'aansa Kadiiriif hin tahin horii jettillee lakkaawin anaa si himaa duuba. Horiillee jettee lakkaawin duuba. Jabaadhaa isinin ja'a. Rabbi fayyaan nu haa gammachiisu. Isallee Rabbi haa hafi'uun ja'a. Hawaasni keenya gaa baga nagayaan jiraattanii, Rabbiin hamtuu isin hin mudinii. Nageenyi Rabbii bakka jirtan hundatti, bakka tokko tokkoon jirtan hundatti nageenyi Rabbii isin wajji haa jiraatu. Tikni Rabbii isin wajji haa jiraatu. Duniyaa barakaa, diin barakaa, hawaasummaa barakaa, diinagdee barakaa, waa hunda keessatti Rabbi tola isaatiin isin wajji haa jiraatu isinin ja'a. Assalaamu alaikum.